Akkam nagaa jirtu maatinii fi hordoftoonni Dynamo Education. Ani maqaan koo Barsiisaa Kabaa Beenyaan jedhama. Viidiyoo darbe keessatti gaa fiiziksii kutaa 11ffaa boqonnaa 5 wal wajjiniin ilaalaa turreerra. Arras gaa achuma keessaa boqonnaa sana keessaa toopikii haaraa thermal expansion kan jedhu 4.5.4 qabadhee dhiyaadheeraa jechuudha. Kanaafuu thermal expansion guyyaa har'aa kan wal wajjin ilaallu ta'a jechuudha. So thermal expansion is the change in the size of matter in the response of change in its temperature. Thermal expansion jechuun egaa maal jechuudha? Saayizii maaterii tokko yookaan wanti suni soolidii ta'uu danda'a, liquidii ta'uu danda'a, gaazii ta'uu danda'a. Saayizii sana kan jijjiiru jechuudha. Sababa maali? Sababa jijjiirama tempereecheraa yookaan immoo sababa tempereecherri wanta sanatti adda ta'ee fi maateriin tokko yoo saayizii isaa jijjiirate egaa maal jennee waamna jechuudha. Sababa ho'a maal jenna? Thermal expansion jenna jechuudha. Wanti sun egaa fakkeenyaaf amma wanti sun soolidiis ta'uu danda'a yookaan immoo liquidii ta'uu danda'a yookaan immoo gaazis ta'uu danda'a jechuudha maateriin sun. Egaa sababa ho'a irratti apply ta'ee fi soolidiin kun yoo saayizii isaa change godhee maal jennee waamna jechuudha. Isa kana thermal expansion jenna jechuudha. Liquidin illee akkasuma partikiloonni liquidii sababa ho'aarraa gaafa babal'atanii gaa maal jennee waamna? Inni kunis gaa thermal expansion jenna jechuudha. Akkasuma gaazonni illee gaafa ho'i apply ta'u gaa gaafa babal'atanii isa kanas maal jenna jechuudha. Sababa change of temperature yookaan temperature isaanii sababa dabalee fi gaafa saayizii isaanii dabalu yookaan immoo wanti sun dabalu maal jennee waamna? Thermal expansion sababa thermality jechuudha. Okay, when substance is heated, the average kinetic energy of its consisting particle is increased. You know this one. Kana ni beektu jechuudha. Substance tokko gaa yeroo heated ta'u yeroo ho'u yookaan immoo temperature isaa gaafa dabalu inside particle isaa maal ta'a? Average kinetic energy inside particle yookaan molecule sana maal ta'a jechuudha? In dabalaa jechuudha. Thereby the particles are started to vibrate and move more and usually maintain a greater average separation, except in some cases substances expand when heated and contract when cooled. Egaa maalidha? Temperature gaafa apply ta'u yookaan immoo temperature wanta tokkotti gaafa dabalaa deemu partikiliin wanta sana maal ta'aa deema jechuudha. Vibrate godha yoo soolii ta'e hanqanaa booda partikilii yookaan immoo liquidii gaazii yoo ta'e immoo partikiloonni liquidii fi gaazii gaa maal ta'u average kinetic energy isaanii maal ta'a ni dabalaa jechuudha. Yeroo kan biraa immoo yoo temperature isaa xiqqaate immoo maal ta'a? Wanti silaa gaafa temperature isaatti dabalu bal'ataa ture yeroo temperature isaa xiqqaatu immoo maal ta'a jechuudha? Walitti sassaabama yookaan immoo contract ta'a jechuudha. Hin ifamu jechuudha. Kanaafuu temperature gaafa dabalu expand ta'ee gaafa temperature isaa irratti immoo yookaan immoo cool ta'u immoo maal ta'a jechuudha? Wanti suni contract ta'a jechuudha. Okay, gas expands more than liquid and solid. Egaa gaasiin salphaamatti maal ta'a jechuudha? Hin babal'ataa jechuudha. Eewu caala liquidii fi solidii caala. Sababni isaa maalidha? Gaazonni egaa partikiliin gaazotaa walumarraa fagoo jiru jechuudha. Salphaamatti maal ta'u jechuudha? Gaafa ho'i apply ta'u egaa liquidiidhaa fi solidii caala maal ta'u? Hin babal'atu jechuudha. Eenyu? Gaazonni. Gas is more expanded than liquid and solid jechuudha. Liquidonni immoo solidii caala ammas more expanded ta'u jechuudha. Kanaafuu more expanded kan ta'u gas is more expanded than liquid than what? Than solidii dha jechuudha. Kanaafuu gaasiin baay'ee expanded ta'a solidii caala liquidii caala liquidiin immoo solidii caala maal ta'a jechuudha? Expanded ta'a jechuudha. Maaliif ree partikiliin gaazii, partikiliin liquidii, partikiliin solidii wal bira qabnee gaafa laallu kan solidii baay'ee walitti dhiyaatanii jiru. Kanaafiyyuu salphaatti maal hin ta'ani? Expand hin ta'ani. Kan liquidii immoo xiqqoo walirraa amma fakkeenyaaf yoo fudhattan kun fakkeenyaaf amma gaaziidha yoo ta'e partikiloonni isaanii walirraa fagoo jiru. Fakkeenyaaf kun immoo liquidiidha yoo ta'e xiqqoo walitti dhiyaatu akka kana. Amma kun gaaziidha yoo ta'e kun liquidiidha yoo ta'e yoo immoo solidii fudhanne solidoonni partikiliin solidootaa baay'ee walitti densidiidha jechuudha. Densitiin isaa guddaadha waan ta'eef akka kanaa jechuudha. Kun solidii yoo ta'e kanaafuu jarreen kun the same amount of heat apply to goone temperature isaaniitu dabalaa deeme salphaamatti kan babal'atu yookaan immoo ifamu eewudha gaaziidha jechuudha. Eenyu caala? Liquidii caala. Eenyu caala? Solidii caala jechuudha. Maaliif solidiin denseriidha jechuudha. Eenyu caala? Liquidii caala. Eenyu caala? Gaazii caala jechuudha. Kanaafiyyuu warri denserii ta'an egaa salphaatti hin babal'ifaman waan ta'eef yookaan immoo babal'achuu hin danda'a yookaan expand ta'uu hin danda'a waan ta'eef gaaziin liquidii caala maal ta'a?
hin bal'ata. Liquidiin immoo salphaamatti solidii caalaa babal'achuu danda'a jechuudha. This is happens because of what? Intermolecular force attraction is very strong in what? Solid. Intermolecular in gas solidii keessatti maala partikiloonni walitti dhiyaatanii jiru waan ta'eef akka bifa springiitti wal qabatanii jiru waan ta'eef jechuudha. Salphaatti expand hin taane jechuudha. So liquidiin immoo maala intermediate yookaan immoo giddu galeessa kan liquidii immoo intermediate dha. Kana maali kan liquidii intermediate dha jechuudha. Asumarraa kan asirratti isinitti agarsiisuuf yaale kanaa jechuudha. Egaa kan biraa kan gaazii immoo maala very weak dha. Walirraa fafagoo jiru akkuma asirratti ammas walitti isinitti agarsiisuuf yaale jechuudha. Kanaafiyyuu maal jechuudha gaazii much more expand than liquid and solid dha. Sababni isaas immoo maala intermolecular force attraction in gaazota baay'ee loowudha jechuudha. Yeroo maal wajjin wal bira qabnu kan liquididhaa fi kan gaazii wajjin kan solidii wajjin gaafa wal bira qabnu yookaan kan dhangala'oo kan jajjaboo wajjin gaafa wal bira qabnu kan gaazii baay'ee intermolecular force isaa xiqqaa waan ta'eef salphaamatti expand ta'a jechuudha. Kanaafuu gas is more expand than liquid, liquid more expand than solid jennaa jechuudha. All factors that affecting thermal expansion will be treated as below. The thermal expansion can be classified in three. Egaa thermal expansion egaa kutaa kana keessatti iddoo sadiitti irree ilaallaa jechuudha. Inni tokko linear expansion dha. Linear gaafa jennu egaa sababa ho'aadhaan wanti tokko yoo lengezii qofaanii maal ta'e increased yoo ta'e jechuudha. Lengeziin qofti yoo increased ta'e maal jenna linear expansion jechuudha jechuudha. Yookaan immoo one dimension qofaan yookaan kallattii tokko lengeziin qofti sababa ho'aa yoo dabalate maal jenna linear expansion jedha. Fakkeenyaaf amma wanti tokko at 0 degree Celsius irratti elli nootti yoo jenne fakkeenyaaf 10 centimeter ta'e jechuudha. Amma immoo temperature waan kanaa gaafa additi ta'u after heat fakkeenyaaf wanti kun xiqqoo dheerate elliinsaa faayinaaliinsaa 10.5 centimeter yoo ta'e temperature isaa immoo at 100 degree Celsius yoo ta'e maal jechuudha sababa temperature isaa dabalee maal ta'e jechuudha wantichi hin dheerate yookaan immoo hin babal'ate jechuudha. Kun egaa kallattii tokko yookaan leengezii qofa dabalee kanaafuu maal jennee waamna jechuudha. Isa kana linear expansion jennaa jechuudha. Inni kan biraa aerial expansion jennaa. Aerial expansion jechuun immoo wanti tokko sababa ho'aarraan kan ka'e kallattii lamaan yookaan leengez and widthidhaan yoo expand taate we call that is what aerial expansion jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf in both in leengez and widthiin isaa yoo maal ta'e jechuudha increase yoo ta'edha jechuudha. Inni kun egaa maadha eeriyaadha. Fakkeenyaaf eeriyaan noottiin as 0 degree Celsiusitti eeriyaan nootti fakkeenyaaf 2 centimeter square dha yoo ta'e gaafa temperature waan kanaa dabalu immoo jechuudha kallattii lamaan baasoo kun kallattii tokkodha. Leengezii eeriyaan nootti jechuun maal jechuudha jechuudha eeriyaan nootti jechuun leengezii nootti ta'an widthii noottidha jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti kallattii lamaan yoo increase ta'e jechuudha leengezii widthiin isaa yoo dabale sababa ho'aa maal jennee waamna isa kana aerial expansion yookaan immoo karaa area kallattii lamaan gaafa babal'atu aerial expansion jenna. Volume expansion kan jennu immoo sababa ho'aadhaan fakkeenyaaf leengez widthiidhaa fi akkasumallee heightiin isaa increase yoo ta'e kallattii sadiidhaan yookaan 3 dimensionidhaan maal jennee waamna inni kuni volume expansion jennaa jechuudha. Warreen kana egaa linear expansion, aerial expansion, volume expansion egaa tokko tokkoon inni ilaallaa jechuudha. So linear expansion gaafa jennu if the change of the length is long along one dimension or length over the volume due to change of temperature is called what? Linear expansion. Linear expansion kan jennu egaa wanti tokko lengeziin isaa yoo dabale sababa jijjiirama temperatureaatiin isa kana maal jennee waamna we call that is a linear expansion. If the change of the length is along one dimension over the volume due to the temperature change, just we call this expansion is linearly expansion or linear expansion jennaa jechuudha. Egaa asumarraa akka fakkii kana irratti agartama fakkeenyaaf asitti elli nootti jennaa akkasitti gaantu jira temperature nootti jira jechuudha. Inni kinootuun inni jechuudha original inni kun maal jechuudha original lengezii isaa jechuudha. Osoo maal hin ta'in temperature change hin ta'in jechuudha. Temperature note jechuun immoo maal jechuudha kunis amma original temperature dha jechuudha yookaan immoo temperature isaa otoo hin jijjiiramin original temperature jira jechuudha. Egaa wanti kun maal ta'e jechuudha ino jechuudha change of temperature gaafa jiraatu egaa temperature isaa gaafa dabalu immoo maal ta'e jechuudha final temperature yookaan immoo TF isaa maal ta'a jechuudha temperature original plus what change of temperature ta'e change of temperature ta'a akkasuma L ta'e jechuudha. L jechuun immoo maal jechuudha L final maal ta'a jechuudha change of L note original plus as kana immoo maal ta'e jirti jechuudha sababa OAtiin kan dabalte
leengeziin jirti jechuudha iddoo kana. Kanaafuu maal ta'a? Asitti egaa L jechuun faayinaaliidha yookaan immoo L kun maalidha? Afteriitiidha jechuudha yookaan immoo wanti sun erga ho'ee booda tempereecher erga dabalee booda maal ta'eera? Leengeziin isaa dabaleera jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? Oriijinaalii sana jalqaba qabu pilaasuma jechuudha. Sababa tempereecherri waan sanaa dabaleef immoo maal ta'eera jechuudha? Dheerinni waan kanaa dabareera. Isa kana maal jennaa? Change of L jennaa jechuudha. Inni kun egaa maal jedhama? Linear expansionidha jechuudha. Kanaafuu L kan jennu length of the body after E3dha. L nootiin immoo before E3dha. Change of L jechuun immoo maala? Garaagarummaa isaati jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Change of L kan jennu gaa before E3 final minus yookaan immoo L after E3 minus what? Original yookaan immoo asirraa akka fakkeenya keenyaatti L final kan jennu L jennee bakka buufna minus L nootiidha jechuudha. Kana jechuun kun final after E3dha. Kun immoo before E3dha. Change of L jechuun immoo sababa tempereecheraatiin leengezii dabaleedha jechuudha. Egaa isa kana maal jenna jechuudha? Change of L is equals to maal ta'a? L naught times alpha change of theta jechuudha. Alpha jechuun maal jechuudha? Coefficient of what? Linear expansionidha jechuudha. Asirraa illee maal argachuu jenna? Alpha is equals to maal ta'a jechuudha? Change of L yookaan immoo change of length due to the temperature change over what? Original length of the body times what? Change of temperature ta'a jechuudha. So isheen kun maal jedhamti? Coefficient of linear thermal expansion jedhama. Unitiin isaa maal ta'a jechuudha? Degree Celsius inverse yookaan immoo Kelvin inverse ta'a jechuudha. Maaliif jennaan change of temperature dha. Change of temperature in Kelvin isaa ta'u in Celsius wal qixxadha jechuudha. So each substance has unique linear expansion coefficient. That is different substances expand in different substance amount of the same temperature change. Egaa maalidha? Substance hundumtu wantoonni hundumtu maal qabu jechuudha? Linear expansion yookaan immoo linear expansion coefficient garaagaraa qabu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Copperin linear expansion coefficient ofiisaa qaba. Akkasuma iron illee qaba. Temperature wal fakkaataa otoo apply itti goone iyyuu coefficient of linear expansion jara maal jechuudha? Garaagaradha jechuudha. Kanaaf maal jenna? Each substance has a unique linear expansion coefficient such that the different substance is expand in different substance for the same temperature dha jechuudha. Yookaan immoo wantoonni garaagaraa amma isaan ittiin babal'atanii temperature wal fakkaataan garaagara. Maaliif jennaan linear expansion coefficientiin substanceota yookaan wantoota maal waan ta'eef garaagara waan ta'eef jechuudha. For example, the coefficient of linear expansion of the aluminum is how many? 2.3 times 10 to the power minus 5 Kelvin inverse dha jechuudha. Means that if the temperature of 1 meter long aluminum is increased by 1 Kelvin is what? Increases by what? 2.3 times 10 to the power of 5 dha jechuudha. Maaliif coefficient isaa 2.5 taana 1 meter long aluminum keenya gaa degree Celsius yookaan immoo degree Kelvin tokkotti change of degree Celsius tokkotti yookaan change of degree Kelvin tokkotti meeqa expand godha jechuudha. Meeqa dabala jechuudha? 2.3 times 10 to the power of 5 meetridha jechuudha. By the same change, the copper immoo fakkeenyaaf meeqa dabala? 1.7 times 10 to the power of minus 5 dha jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Copperii fi aluminiyamiin linear expansion coefficient garaagaraa waan qabaniif temperature wal fakkaataa yoo apply itti ta'e iyyuu aluminiyamii fi copperii amma isaan babal'atan maal jechuudha? Garaagaradha jechuudha. Kanaafuu wantoonni lama gaafa ammi ho'aa wal qixxi apply itti ta'u yookaan immoo change of temperature wal qixxi apply gaafa itti ta'u wal qixxa hin babal'atanii jechuudha. Akka isaan wal qixxa hin babal'anneef kan godhe immoo maal jechuudha? Ofii isaanii maal qabu jechuudha? Linear expansion coefficient isaanii garaagara waan ta'eef wal qixxa miti jechuudha. Akkuma formulaa isaarra ilaalee fakkaata change of L jenneenaan L naught alpha times change of temperature dha jechuudha. Fakkaata change of L yookaan immoo ammi inni jijjiirame maala L naught times alpha times change dha. Kun maal godha jechuudha? Var godha jechuudha. Kanaafiyyuu maal jennee waamna jechuudha? Temperature isaanii wal qixa apply ta'e sababa linear expansion of coefficient isaanii garaagara ta'eef egaa wantoonni lama wal qixa hin babal'atanii jechuudha. This implies that the change in temperature on different material of the length is produce what? Different change in length. Kanaafu different change of length nuufumaa jechuudha. Different change of length nuufumaa jechuudha. Maaliif jennaan they have a different linear expansion coefficient. So use the same temperature in apply ta'e wantoonni lamaanuu
garaagarummaan yookaan change of length isaanii maal ta'a jechuudha garaagara ta'a jechuudha. Example, steel bridge is built in several segments, each 20 meter long. A bridge was constructed when the temperature was what? 20 degrees Celsius. If the gap of 4 centimeters length between the neighboring segment, what will be the maximum temperature that the bridge can manage before buckling? If the linear expansion is 1.1 times 10 to the power minus 5 Kelvin inverse yoo ta'e jechuudha. Egaa jalqaba yeroo temperature isaa at originally ture length steel sana bridge meeqa ture L-nootiin 20 meetrii ture jechuudha. Temperature originally yeroo sana meeqa 20 degree Celsius dha jechuudha. Egaa maal ta'eera gaappii uumameera jechuun change of L uumameera temperature sababa dabaleef egaa there is a length increased jechuudha. Kanaafuu 4 centimetri dha is equal to 4 times 10 to the power minus 2 metri dha jechuudha. Kan biraan maaltu nuuf kennameera coefficient of linear expansion 1.1 times 10 to the power minus 5 Kelvin inverse nuuf kenname jechuudha. Kanaafuu required is what? Required in keenya gamal ta'a change of temperature dha jechuudha. Solution in maal qabna change of L is equal to original length times alpha times change of T. Kanaafuu maal ta'a jechuudha asirraa change of temperature is equal to maal ta'a jechuudha change of L over what? L naught times what? Alpha ta'a jechuudha yookaan immoo linear expansion ta'a. Change of temperature is equal to change of L jechuun 4 times 10 to the power minus 2 meter over L naught jechuun 20 meter times what? Alpha jechuun 1.1 times 10 to the power minus 5 Kelvin inverse dha jechuudha. Egaa kana gaafa baay'istanii meeqa argattu change of temperature 80 degree Celsius argattu jechuudha. Yookaan immoo Kelvin jechuu danda'u change dha waan ta'eef wal qixxaadha jechuudha. Inni kun maal jechuudha change of temperature. Kanaafuu the final temperature isaa yookaan immoo temperature after heating maal jechuudha the temperature after heating yoo laalle egaa after heating maal ta'a jechuudha akkuma inni irratti laalle formula L is equal to temperature after heating is equal to temperature naught plus what? Change of temperature ta'a jechuudha. Temperature in keenya naught in keenya meeqa 20 degree Celsius qabna. Change in uumame meeqa 18 degree Celsius dha. Kanaafiyyuu egaa bridging suni temperature isaa after heating meeqa ta'eera jechuudha 100 degree Celsius kun 180 sorry kun 180 ta'a gaafartan kunis 180 dha. Kanaafuu meeqa ta'a jechuudha 200 degree Celsius ta'a jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha temperature after heating dha jechuudha. Erga booda egaa total temperature after heating isaa meeqa ta'a jechuudha original plus what? Change of temperature gaafa godhu 200 degree Celsius arganna jechuudha. The other is what? Areal expansion. The plate of surface area A naught as a temperature T naught shown in the figure below. For small change of temperature of change of T, the change of in area is what? Change of A is given by change of area is equal to original area times beta times change of temperature. So here asitti sagga wanta kana area kana ofirratti nama fakkeenyaaf kun osoo no indura dha jechuudha. Before it area sa maal ture A naught ture jechuudha. Asitti maal tureera temperature naught dha jechuudha. Kanaafiyyuu maal ta'e temperaturein kun immoo gaafa dabalu areaan kun wanta kana kallattii lamaan areaan kun widthidhaafi jechuudha. Kanaafuu widthidhaafi lengthidhaafi widthin isaanii dabalee jechuudha. Kanaaf maal ta'e jechuudha after temperaturein E3 erga ta'e egaa temperaturein keenya maal ta'a jechuudha temperature finally maal ta'a original temperature plus what? Change of temperature ta'e akkasumallee areaan isaallee hin dabalee jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf asitti area isaa argachuudhaaf egaa maal ta'e jechuudha area finally area total isaa area original plus what? Change of area ta'e jechuudha. Maaliif jennaan change of area gaafa jennu maal ta'a area after heating minus what? Area before heating dha jechuudha. Kanarraa gaafa jetta maal ta'a area after heating keessan change of area due to the temperature plus what? Original area dha jechuudha. Kanaafiyyuu maal arganna jechuudha walumaa galatti area increased due to temperature is equal to what? Area naught times
coefficient of the area expansion times what? Change of temperature ta'a jechuudha. So what we call what? Where beta jechuudha. Beta is what? The coefficient of surface or area expansion jennaa jechuudha. Beta maala coefficient of surface area yookaan immoo coefficient of surface expansion yookaan immoo coefficient of what? Area expansion jennaa jechuudha. Beta is what? Is the coefficient of what? Coefficient of aerial expansion yookaan immoo maal jechuu dandeenya? Coefficient of what? Surface expansion jechuu dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu sababa temperature sababa dabalee fi change of area keenya maal ta'a jechuudha? Original area times coefficient of aerial expansion times change of temperature ta'a jechuudha. Inni kan biraa maalidha? The relationship between alpha and beta. Alpha jechuun maalidha? Linear coefficient of linear expansion dha jechuudha. Coefficient of what? Linear expansion. Gaafa ta'u beta jechuun immoo maalidha? Coefficient of aerial expansion yookaan immoo surface expansion isa jennu jechuudha. Jarreen kun lamaan egaa coefficient of linear expansion and coefficient of aerial expansion kun egaa maal qabu? Hariiroo qabu jechuudha. Hariiroo isaan qaban maalidha? Egaa maal jenneerra? A is equals to maal jenneerra? A naught plus what? Maal ta'a? Asitti egaa A jechuun finalidha. A naught plus change of A dha jenneerra. Change of A jechuun immoo maal jechuudha? A naught times beta times what? Change of temperature dha jechuudha. Gaafa kana saabisuutti goota maal argattu? This implies that A is equals to what? A naughtiin akkuma jirti ishee kana fudhannaa A naught fi A naughtiin common factor taati A naught into 1 plus what? Beta time change of temperature qabna. Kana equation 1 utuu jennee jechuudha. Kana qabna. Erga kana qabaanne immoo maaltu jira? A jechuun maal jechuudha? L square dha. A naught jechuun immoo L naught square dha jechuudha. Maaliif jennaan? Suppose the square plate gaafa jennu length and width maal waan ta'eef wal qixa waan ta'eef jechuudha. Egaa garuu maaltu jira jechuudha? L immoo maal ta'a? L naught into 1 plus alpha times change of temperature dha jechuudha. Square goone taana maal ta'a? Kana both square goonaa jechuudha. Gaafa square goonu maal argannaa? L square is equals to L naught square. Kunis square gaafa ta'u maal ta'a? In bracket 1 plus twice of alpha change of t plus alpha square change of t square ta'a jechuudha. Egaa maalidha? Very small waan ta'eef maal ta'a jechuudha? Alpha square change of temperature square approximately maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Maaliif jennaan? Alpha is very small number. Very small number. So it is very small number means when we add with this number, it does not give what? A big significant. Yookaan immoo maaliin fidu? Jijjiirama guddaan fidu waan ta'eef paartii kana maal jenna jechuudha? This is equals to 0 jenna. Kanaaf maal ta'a jechuudha? L square is equals to L naught square into 1 plus 2 times alpha times change of t dhufa. Let's say this is equation 2. Equation 1 fi equation 2 compare gaafa gootan egaa maal ta'a jechuudha? L square jechuun A dha ofuma isaa. L naught square jechuun immoo A naught dha jechuudha. Kanaaf maal ta'a amasitti kuni deebine A is equals to what? A naught into 1 plus twice of alpha times change of t. Jenne just this is equation 3. A isaaf inne L square jechuun maal dha? A dha jechuudha. L naught square jechuun maal dha? A naught dha jechuudha. Kanaafu comparing equation 3 and equation 1. Equation 3 fi equation 1 compare gaafa goonu by comparing equation 1 and 3 gaafa goonu maal ta'a? A is equals to A naught into 1 plus beta change of temperature is equals to A naught 1 plus twice of alpha change of temperature. Kanaafu maadha jarree wal fakkaattu kun hin baddii jechuudha gaafa compare goonu. Kanaaf waan inni asitti hin baddii maal taati? Change of temperature inni hin baddii maal ta'a jechuudha? Beta is equals to
twice of alpha ta'a jechuudha. Kanaafuu maal jechuudha? Coefficient of areal expansion is equal to what? Twice of what? Coefficient of linear expansion ta'a jechuudha. Kanaafuu coefficient of areal expansion is 2 times coefficient of linear expansion ta'a. Kanaafuu coefficient of areal expansion is twice of coefficient of linear expansion jennee akka kanaatti relation isaa lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaafuu coefficient of areal expansion yookaan immoo surface expansion is equals to 2 times coefficient of linear expansion ta'a jechuudha. Okay, example. The surface area of one side of circular brass plate at the temperature of 100 degrees Celsius is how many? 3,850 centimeters square. To put this plate in a cylinder, inside a cylinder, you need to cool to what? 0 degree Celsius. What is the base area of the cylinder? Jedha jechuudha. Kanaafuu wanti kun maal ta'a jalqaba ho'aa ture kanaa booda immoo cool down ta'ee jechuudha. Maal keessa gaafa keenya circular brass jana cylinderii keessa gaafa keenyu jechuudha. So what is given here? Maal qabna? Change of temperature qabna 0 degree Celsius minus 100 degree Celsius. Kanaaf change of temperature keenya 100 jechuudha. Negative yoo ta'e temperature garaagarummaan isaa 100. Kan biraa yeroo sana maalidha? Wantichi maal ta'e jechuudha. Jalqabatti area qabna. This equals to 3,850 centimeter square jira. Kanaafiyyuu maaltu jira jechuudha. Alpha qabna. Alpha jechuun immoo maadha? Beta is equals to alpha qabna. Alpha is equals to how many? 1.9 times 10 to the power of minus 3 Kelvin square jechuudha. Kanaafiyyuu maaltu jira gaa? Kan hin barbaannu change of L dha jechuudha. Yookaan change of area dha jechuudha. Ariyaan isaa yeroo wanticha keessa buufnu meeqatti akka gadi bu'eedha jechuudha. Maaliif ree? Maal jenneera jalqaba irratti wanti tokko gaafa ho'u expand ta'a. Inni dabalaa jechuudha. Gaafa qorrummoo maal ta'a? Inni irra ta'a jechuudha. Yookaan immoo original area isaa sana gadi ta'a jechuudha. Kanaaf ammoo wanti kun cool taa'e waan ta'eef hin qorre waan ta'eef ariyaan inni jalqaba qabu 3,850 ture sanaa gadi. Kanaaf dhugaatitti baalaala change of area dha. Concept isin qabachuu qabdan garuu maal ta'a? Area wanticha maal ta'uu isaa nutti agarsiisa jechuudha. Gadi bu'aa jechuudha. Kanaaf iyyuu maal qabna jechuudha? Wanta kana kan hin barbaannu A dha jechuudha. Finally after cool A dha kan hin barbaannu jechuudha. Kanaaf A is equals to what? A not into 1 plus what? Twice of what? Yoo barbaanne twice of alpha change of temperature goonaa jechuudha. Twice of alpha jechuun maal waan ta'eef? Twice of alpha jechuun beta dha waan ta'eef jechuudha. Maaliif area kana qabna formula kana? A is equals to after ittiin keenya maal ta'a? Original area plus what? Final is 1 plus beta times change of t dha jechuudha. Kanaaf beta iddoo beta 2 times alpha jechuu dandeenya jechuudha. Maaliif relationship isaa laalleerra waan ta'eef. A is equals to A notiin keenya meeqa? 3,850 centimeter square into 1 plus what? 2 times 1.9 times 10 to the power of minus 3 Kelvin square Kelvin inverse ta'a times what? Change of temperature in keenya meeqa? 100 degree Celsius. Kana gaafa hojjettan gaa meeqa ta'a? Ariyaan keenya maal ta'uu qaba jechuudha? Irrachuu qabaa jechuudha. Kanaafuu naannoo meeqa ta'a? 3,300 meeqa ta'a? 35.7 centimeter square itti gadi bu'ee jechuudha. Sababa maali? Cool ta'e waan ta'eef area original isaarraa after cool gaafa ta'u maal ta'eera? Irra ta'eera jechuudha. Akkuma jalqaba isinitti bee wanti tokko gaafa ho'u E3 gaafa ta'u expand ta'a. Cool gaafa ta'u immoo maal ta'a jenneerra ariyaan isaa irra ta'a jenneera. Kanaaf contract ta'a jechuudha. Asitti ammoo ariyaan isaa irra ta'e meeqa ta'e jechuudha? Inni dura 8,550 ture yeroo temperature isaa 100 ture gaafa qorrummoo maal ta'e walitti galee jechuudha. Meeqatti gadi bu'ee jechuudha? 3,835 ta'ee jechuudha. Sababni isaa iyyuu cool down ta'e waan ta'eef cool gaafa ta'u contract ta'a. Gaafa immoo heat ta'u immoo maal ta'a jenneerra expand ta'a jechuudha. Kanaaf asitti waan cool ta'e meeqa ta'e jechuudha? 3,835 ta'ee jechuudha. Okay, guyyaa irraa qabadhee kan isiniif dhiyaadhe egaa viidiyoon keenya asumatti goolabamaa jechuudha. Amma viidiyoo kabiraatiin deebinee wal agarrutti yeroo qayyabannaa gaarii isiniif haa ta'u.